Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaaleetti piroojeektii madda anniisaa qilleensaa Aishaa 2 eebbisiisan. Dr. Abiy saganticha irratti haasaa taasisaniin Itoophiyaan humna elektirikaa amansiisaa qabaachuuf hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa eebbisiisuun Itoophiyaanonni kan ittiin boonanii fi Afrikaanonni fakkeenya kan taasifatan taasisuu dandeessee jirti jedhan. ኢትዮጵያ በደቡብ አፍሪካ እንደሚታወቀው ካላት የኢነርጂ ሶርሶች ከሞላ ጎደል ከክሊን ኢነርጂ የሚመረቱ ናቸው። akkuma beekamu Itoophiyaan biyyoota Afrikaa hundaa keessaa madda anniisaa isheen qabdu harki caalaan anniisaa qulqulluurraa kan oomishamanidha. Kanaafis agarsiiftuun tokko simboon Afrikaa agarsiiftuu danda'ummaa Afrikaa ummanni Afrikaa yoo fedhan yoo jaalatanii fi yoo tokko ta'an hojii angafaa jalqabanii akka xumuran kan agarsiise. Itoophiyaanotaan yaadamee humna isaanii qofaan kan ijaarame ijaarsi hidha haaromsaa nu Itoophiyaanonni kan ittiin boonnu Afrikaanota hundaaf ammoo mallattoo fakkeenyaati. Itoophiyaan guddina baroota Afrikaa itti aananii mirkaneessuuf humna anniisaa qulqulluu irratti hundaa'e jettees amanti. Sababa kanaanis piroojeektiin Aishaa sababa garaagaraan harkifachaa ture boqonnaan duraa xumuramuu danda'eera. Guddinni Itoophiyaa deeggarsa biyyoota ollaatiin ala mirkanaa'uu hin danda'u kan jedhan Dr. Abiy guddinni Itoophiyaa walakkeessa jaarraa 21ffaa keessa mul'ate biyyoota ollaas gahaa jiraachuu dubbatan. የኢትዮጵያ እድገት የኢትዮጵያ ኢነርጂ ከአካባቢ ሀገራት ትስስር ውጪ guddinni Itoophiyaa fi humni ishee hidhata biyyoota ollaatiin ala kophaa guddachuu kan mirkanaa'us miti. Walakkeessi jaarraa 21ffaa misraachoo biyyoota Afrikaa hundaaf dhufe waan ta'eef guddinni nuti Itoophiyaa keessatti eegalle biyyoota ollaa akka ga'uu fi hidhata godhanne akka guddannu ta'uu qaba. Hidhanni elektirikaa fi bishaan qulqulluun biyya keenyaa fi Jibuutii gidduutti saffisa olaanaadhaan babal'ataa jira. Jibuutiin biyya laphee fi kiisii keenyatti dhihoon waan taateef investimentii hedduun Jibuutii wajjin hidhata qaba. Bu'uuraalee misoomaa garaagaraa fi dippiloomaasiidhaan sanarra darbee firooma akka maatii Jibuutii waliin qabna. Kana boodas Itoophiyaan biyyoota ollaa wajjin hidhata bu'uuraalee misoomaa qabaachuuf guddina Itoophiyaa qofa osoo hin taane Afrikaa gama hundaan badhaatee ijaaruuf hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. ከሱዳን ከኬንያ ከታንዛኒያ ጋር እነዚህን ነገሮች የምንጋራ ሲሆን ሱዳን ኬንያ fi ታንዛኒያ waliinis dhimmoota kanneen kan qoddan yoo ta'u yeroo dhiyootti Soomaaliyaa fi Sudaan kibbaa wajjin karaaf humna ibsaatiin hidhata godhachuun yaaliin eegalameera. Yaaliin kun akka milkaa'uuf gama Itoophiyaatiin gama Somaalee fi gama Sudaan kibbaatiin qindoomina olaanaadhaan kan hojjetamu ta'a. Sababni isaa Itoophiyaan kennaa uumamaa qabdu biyyoota ollaa wajjin kan fayyadamtu yoo ta'e biyyoonni ollaa ishiis kennaa qaban kan qoodan yoo ta'e Afrikaan kan kadhattu osoo hin taane kan deeggartu kan liqeeffattu osoo hin taane kan liqeessitu carraan eeguu osoo hin taane eegamuu ishee daran bal'aadha. Itoophiyaa fakkeenya badhaadhina Afrikaa taasisuuf damee hundaan hojiilee hedduun hojjetamuu kan dubbatan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hojiileen misoomaa hojjetaman kun Itoophiyaan addunyaa irraa sagantaa COP32f akka filatamtu taasiseera jedhan. እነዚህ ሁሉ የክሊን ኢነርጂ ኢንቨስትመንት በዓለም ደረጃ investimentiin anniisaa qulqulluu kun hundi sadarkaa addunyaatti Itoophiyaaf beekamtii kan kenne waan ta'eef sababni guddaan COP32 gara Itoophiyaa dhufee akka keessummeeffamu taasifameef Itoophiyaan ashaaraa magariisaan laggeen ishii qulqulleessuun bu'aa imaammata naannoo irratti hordoftuun addunyaan hojii ishii ilaaluu hojii ishii kanas jajjabeessuuf addunyaan COP32 gara Itoophiyaa akka dhufu murteesseera. Murtoo kana ajaa'ibsiifannee kabajnee kan fudhanne yoo ta'u obboloota keenya Afrikaa wajjin ta'uun COP32ffaas bara 2027tti karaa Itoophiyaanotaa fi Afrikaanota boonsuun keessattuu Jibuutii, Soomaaliyaa, Keeniyaa fi Sudaan kibbaa karaa boonsuu danda'uun kan qopheessinu ta'uu warra nu kabajee karaa hin qaaneessiniinis kan raawwannu ta'uu keenya nan mirkaneessa.